Hoga isa kam jirtu kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatii Shakumaan. Barnoota keenya kutaa lammaffaa qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Kutaa lammaffaan isaa akkuma kutaa tokkoffaa dhaggeeffatanii karaatti isin jala citeen. Barnoota kutaa tokkoffaa keessatti illee gaaffiilee garaagaraa kan naaf dhiyeessitan koomentii jalatti yaada keessan kan barreessitan guddaa galatooma. Gaaffii keessan irraas anis barnoota adda addaa fudhadhee gaaffii keessan bakkaan ga'uudhaaf isinii deebi'ee jira. Konneeshiniidhaan mokkuramuudhaan gidduudhaan viidiyoon kiyya addaan citee ture amma viidiyoo guutuu qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Barnoonni kiyya kan tares waa'ee kaayina maastarii wal qabachiisee waa'ee ak maarkeetii sin barsiisee ture. Ak maarkeetii jechuun akkaataa itti fayyadama isaa addaan nu jalaa kutte warreen jettaniif akkaataa itti fayyadama ak maarkeetis amma kunoo qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Gara bilbila keessanii ni dhuftanii gara bilbila harkatti qabatanii ni dhuftanii jechuudha. Ak maarkeetii sin argisiisa dura ak maarkeetii jechuun itti fayyadamni isaa akkuma warreen jettaniif ak maarkeetiin kanadha. Yeroo gadi buuftanii wanta tokkoyyuu sin hin gaafatu okee duwwaa sin gaafata. Okee sinitti himeessan duwwaa xuxxanii gadi buufatanii. Ol baafatanii stool erga gootanii yeroo keessa galtan okee tokkitti malee wanta takka sin hin gaafatu. San booddee eeyyamaa aalla'u jedhaa sin gaafata san duwwaa gootanii. Samboodee jechuudha bakka sarchii mataa gubbaa kanarratti yeroo dhuftan aappii buufachuu barbaadan sana yookiin aappii maallaqaan bitamu kan bilaashitti buufachuu barbaadan sana ni barreessitan. Fakkeenyaaf kaayina maastar jedhee barreessan. Erga haala kanaan barreessanii sarchii gootan. Erga sarchii gootanii kaayina maastariin kunooti hanga buufadhee qaba isinitti argisiisuudhumaa fi haala kanaan erga seentanii dhaggeeffattoota kiyya kun asitti barreeffama kanarra ni seentanii barreeffama kanarra erga seentanii 4G8.13 kan jedhu kana yeroo tokkoof gadi cuqaastanii erga haala kanaan gadi cuqaastanii gara daawunloodiitti ni dabarsaa jechuudha. Aappilee fedhee akkasitti gadi buufatanii kan ak maarkeetii asirra dhaabata. Barnoota kaayina maastarii hanga tokko irraa isiniif himuu yaada. Erga haala kanaan gadi buufatanii kaayina maastarii keessan install godhatanii ol baafatanii gara kaayina maastarii gadi buufatanii san dhaqxan jechuudha. Kaayina maastarii yeroo seentan jawwaala keessan dalgatti deebistanii aalla'u jettanii ni eeyyamtanii aalla'u jettanii ammas ni eeyyamtanii achi booda ishee kanaan galtanii dheengadda amma tokko kanarraa isinitti argisiisee jira. Erga haala kanaan galtanii viidiyoo kana pilaasii bakka sama dudduubaa deemu bakka ida'uu pilaasiin irra jiru kana gad cuqaastan. Asirratti wanti isin hubachuu qabdanu viidiyoolee istoorii fayyadu viidiyoolee garaagaraa ni jira. Viidiyoon argin isaa xixiqqaa kana fayyadamuu yoo barbaadan 9.16 kan jedhu kana fayyadamtan. Yoo viidiyoo wal bukkeetti maxxanfamu barbaadan 1.16 kan jedhu kana fayyadamtan. Yoo viidiyoolee akka istiidiyoo seenuttanii hojjechuu barbaadan viidiyoolee sirba garaagaraa irratti sirbuu barbaadan 16.9 kan jedhu kana seentanii jechuudha. Sirriitti na hordofaa amma isa seenee sin argisiisu. Haala kanaan erga irra seentanii awwal irratti miidiyaa kan jedhu kana filattani. Erga miidiyaa filattanii baagiraawundii filachuudhaaf bakka kana ni dhuftan. Yoo feetan baagiraawundii qafoo haala kanaan filattanii yoo baagiraawundii gaalarii keessaa qabdan filachuu barbaadanis ni barbaadan bakka suuraan kan keessan sun jiru jechuudha. Fakkeenyaaf istiidiyoo tokko filadhu. Erga haala kanaan istiidiyoo tokko filadhee mee waan irra galchu sana haa barbaadu. Galfachuu barbaadu sana haa filadhu jechuudha. Kana filadhe. Erga kana filadhe haala kanaan dhiyeeffatanii jechuudha dhaggeeffattoota kiyya. Erga haala kanaan dhiyeeffatanii suuraa viidiyoo ofii keessaniif waraabdan san waan tokko beekuu qabdanitti namni tokko viidiyoon akkamitti dudduuba keenya qulqulleessa kan jettu fa'i koomentii jalatti na gaafattan. Kana gochuudhaaf dirqama baagiraawundii sin barbaada jechuudha. Kun dirqamadha. Baagiraawundii maaliyyuu gochuu hin dandeessani. Kana beekuu qabdan. Erga sanii baagiraawundii haala kanaan kaayina maastarii keessan baagiraawundii kana fidattanii suuraalee viidiyoo qabdan san dhattanii barbaadanii jechuudha. Suuraa viidiyoo qabdan san dhattanii barbaadanii jechuudha. Erga haala kanaan barbaadanii fakkeenyaaf kana fidadhee haa galfadhu.
kana keessatti hojjechuu waan barbaaduuf haala kanaan irratti hidhattanii jirtu qal'aalumatti jechuudha. Warreen viidiyoolee akkasii hojjechuu barbaadan viidiyoolee aappii barsiistan viidiyoo garaagaraa hojjechuu barbaadan haala kanaan yoo viidiyoo suuraa ofii istuudiyoo galchuu ta'es haaluma kanaan viidiyoolee suuraa fidattanii laayin kan jettu kana seentanii sanbooddee miidiyaa kan jettu kana seentanii sanbooddee waan feetan viidiyoo keessan dhaxxanii barbaaddattan jechuudha. Haala kanaan kunoo amma suuraa kana istuudiyoo galchee jira jechuudha. Haala qal'aalii ta'een karaa gabaabaadhaan istuudiyoo galchifadhee jira jechuudha. Ani suuraa kana osoo viidiyoo ta'e viidiyoo hin fayyadamne kun haala kanaan baagiraawundii irraa kaasee waaw baay'ee namatti tola. Haala kanaan baagiraawundii irraa kaasee jira jechuudha. Haala kanaan erga gootanii akkaataa itti gadi buufattan kun bakka gubbaa kana ni tuttan yeroo tokkoo fi erga tuttanii viidiyoo sana asitti argattanii sanbooda sheer kan jedhu mallattoo sheerii kana ni argattanii sanbooda haala kanaan gadi buufattanii jechuudha dhaggeeffattoota kiyya. Haala kanaan erga gara gaalaarii keessanitti gadi bu'e viidiyoo feetanitti fayyadamuu dandeessanii. Barnoonni keenya har'aa kanumaan dhaabbata. Hanga barnoota biraatti walitti deebinutti barnoota illee afanii waliin turtiin keessan naa waliin haa ta'u isiniin jecha barnoota kana immoo laayik godhaa, sabskiraayib gochuus hin dagatina. Maatii gara maatii shakumaanitti dhiyaadha.